الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله عز وجل. Gabroota Rabbii، obboleeyyan Islaamaa، lubbuu tiyyaa fi isiniifis wanni dhaamu sodaa Rabbii. فإنها زاد المؤمنين. Sodaa Rabbii tuni sinqii mu'minaati. ووصية الله للأولين والآخرين. Dhaamsa Rabbiin ammaas warra duraatii fi warra boodaatiifis dhaame. Nabi Aadam irraa eegallee hamma ummata Nabi Muhammaditti dhaamsi Rabbiin hunda keenyaaf dhaame, warra duraatii fi warra boodaatiifis, sodaa isaa tana. أيها المسلمون، يا أمة الإسلام، إن من أعظم ما يحتاجه العبد بعد مواسم الطاعات أن يثبت عليها. Irra guddaan wanni gabrichi itti haajamu eega oomisha xaa'aa irraa bahee booda, oomisha xaa'aadhaa kan keessaas dabarre, oomisha baatii Ramadaanaa ka keessatti khayraata adda addaa oomishanne, khayraata sadaqaatii fi ta salaataatii fi ta soomanaatii fi ta qaraatii Quraanaatii fi ta zikrii adda addaa oomisha bal'aa keessa turre, eega oomisha san keessaas dabarree booda irra guddaan wanni gabrichi itti haajamu أن يثبت عليها، wantoota gaarii irra dabre san irratti ragga'uudha, waan san irra turuudha jechuudha. وأن يستمر في عبادة ربه، cibaadaa Rabbii isaa keessattis dawaamuudha. Cibaadaa ammaa dura irra ture san, cibaadaa ammaan dura irra ture san irratti dawaamuudha jechuudha. Kan baatiin Ramadaanaa hafte jee, baatiin Ramadaanaa baate jee kan irraa hin gabaabbanne. فإن الله تعالى لا يعبد في رمضان فقط. رب سبحانه وتعالى باتي رمضان qofa keessa hin gabbaramu. بل يعبد في كل زمان ومكان. رب yeroo hunda keessa، zamana hunda keessa، bakka hundattuu Rabbiin ni gabbaramaa jechuudha. Baatiidhaan ibaadaan isaa baatiidhaan hin daangeffamu. Iddoon takka osoo haftuu iddoo taaniinis hin daangeffamu. قال الله تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Akkana jee Rabbiin سبحانه وتعالى nabiyyicha isaa Muhammadiin: yaa gabricha kiyya Muhammad, yaa ergamaa kiyya Muhammad, Rabbi kee gabbari jeen hamma dhugaan sitti dhuftu. Dhugaan maali? Du'a. Hamma du'aan fuula kiyya gal. Isaan akkas jechuun nuunis akkas jechuudha. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. Nabiin keenyaas akkana jee: irra jaalatamaan dalagaadha gama Rabbiin, hojii irraa kan Rabbiin akkaan jaalatu, kan isa biratti jaalatamtuudha, أدومها، irra dawaamtuu isiidhaati haa xiqqaattulleedha. Dalagaa irra turan, ta addaan hin cinne, ta walit dhaabbattu, tatti fufa qabdu saniitu Rabbii biratti jaalatamaadha. فيا عباد الله، yaa gabroota Rabbii، الاستدامة في العبادة علامة القبول. Cibaadaa keessatti dawaamuun, xaa'aa duraan irratti turan irratti dawaamuun milikkata qeebaltiidhaati jechuudha. Dalagaan ati irra dabarte sun qeebalamteedhaaf wanni alaamaa sii ta'a. Qeebalamuu siitiif wanni asxaa sii ta'a. Cibaadaa san irratti dawaamuudha. Eega baatiin sun dabartees. فمن كان يقرأ القرآن فليستمر. Namni baatii Ramadaana keessa Quraana ka qara'u ta'e qaraatii Quraanaa san irratti haa dawaamu. Baatiin Ramadaanaa baate jee qaraatii Quraanaa hin murini, irratti haa dawaamu jechuudha. Waman kaana yaquumu llayla falaa yatrukuh. Namtichi immoo halkan dhaabbataa tahes baatii Ramadaanaa keessa tahajjudaaf ka dhaabbataa ture dhaabbata san hin lakkisin. Waman kaana yatasaddaqu falaa yaqxa'a ihsaana. Namtichi immoo baatii Ramadaanaa keessa sadaqatuu tures toltuu isaa tola ooltummaa isaa haa itti fufuu addaan hin kutini. Laa takun min alladhiina carafu Allaha fi mawsimin thumma hajaruuhu ba'da. Yaa gabricha Rabbii hin tahin warra oomisha xaa'aa keessatti Rabbi beekee achii booda xaa'aa Rabbi oode san irraa hin tahin. Bal kun rabbaaniyyan saabitaa, warra gartee zamana hunda keessatti Rabbii isaanii gabbaru ka ibaadaa irratti ragga'u sanirraa tahi. فإن القليل الدائم خير من الكثير المنقطع. Waan xiqqoo takka tan irra turan tan itti fufaniitu waan guddoo addaan cittu irra caalaa. أيها الأحبة، ومن أعظم ما يهدد هذه الاستدامة في زماننا هذا، irra guddaan zamana keenya kana keessatti xaa'aa Rabbii irratti dawaamuu nama dhorka. Wanni gufuu guddoo namatti ta'a. Ibaadaa irratti kan dawaamne wanni nama godha. Zamana keenya kana keessatti al-inshigaalu, heewasamuudha, bimaa yulhii wa yufsidu al-quluub, waan nama shaagalaa, waan qalbii balleessaa sanitti shaagaluutu xaa'aa Rabbii irratti dawaamuu nama dhorkaa. ومن أخطر ذلك وسائل التواصل الاجتماعي. Sanirraa irra gaaga'amaan guddaa waan gufuu namatti ta'u sanirraa, waan qalbii shaagalu sanirraa irra guddaan isaa meeshaa zamanaa qunnamtii waan jaan tana, social media waan jaan kanaatu akkaan ibaadaa irratti dawaamu, xaa'aa Rabbii irratti dawaamu wanni nama dhorkaa guddoon social mediadha. نعم يا عباد الله، dhugumatti yaa gabroota Rabbi، إنها سلاح ذو حدين. Meeshaaleen ammayyaadhaa ta adda addaa tuni meeshaa moggaa lamaan, gama lamaan qaraati. Karaa lachuutiinuu qara. يقطع الخير ويقطع الشر. Khayriis ni oomisha, akkasuma sharriidhaas ni oomishaa jechuudha. Waa lachuutu ni oomisha. فيها خير كثير، khayriin hedduunis keessa jirti. ولكن فيها شر عظيم، akkasuma wajjin ammoo sharrii guddootu keessa jira. Akkaataa itti dalaysiisan, akkaataa itti hojjetan yoo hammeessan, sharrii guddoo, sharrii baay'eetu keessa jira. كم أضاعت من أوقات، hammam hammam yeroo balleessite isin tun. Social mediaan jettuni yeroo namaa, yeroo qaalii ka umrii ilma namaa keessatti akkaan qaaliidha, waa hundarra yeroo meeqa meeqa bilaashin lafa guddee jirti. وكم نشرت من فتن، fitnaa hedduudhaas hedduudha tamsaastee jirti. وكم أفسدت من قلوب، qalbii fayyaa qabduus meeqa balleessitee jirti. وكم جرت إلى الغفلة والمعاصي، gama macsiyaatii fi gama daguuttiis kara hedduutti nama sharroysitee jirti. قال الله تعالى، rabbiin olaana ni jee: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Ilmi namaa tokkolleen waan dubbatu, jecha tokkollee, jecha isarraa bahu tokkollee hin dubbatu، إلا لديه رقيب عتيد، yoo isa bira jiraate malee, ka gartee gaa malaayikaan raqiibii fi atiid ka gama mirgaa taa'u ka khayrii barreessuu fi ka gama kaan taa'u ka hamtuu barreessu yoo isa bira jiraate malee, kalimaan takka afaan isaarraa baatu takkallee nu hin jirtu. فكل كلمة تكتب، jechi namarraa bahu hundinuu ni barreeffama. وكل مقطع ينشر، wanni ati waraabdee gadhiiftu, Facebookaan haa taatu, TikTokiin haa taatu, wanni ati waraabdee gadhiiftu hundinuu، وكل تعليق يسطر. Wanni ati misejiidhaan barreessitu hundinuu numa katabama, ni galmaawa. Huwa mahfuudun cinda Allah, Rabbi biratti galmaawaadha, Rabbi biratti save godhamee jira. Wasayus'alu anhu al-abdu yawma al-qiyaama, guyyaa qiyaamaa gabrichi fuuldura Rabbiitti irraa gaafatamuuf taa'a. Waan qubaan barreessee fi waan waraabee gadhiisee fi waa hundaa'uu, waan khayriin ta'in fuuldura Rabbiitti irraa gaafatamuu ta'a. Fattaqullaha fi a'yunikum, gabarran Rabbii, ija teessan keessatti Rabbi sodaadha. Yeroo teessan keessattis Rabbi sodaadha, yeroo bilaashitti if duraa hin gubina. Walaa taj'aluu haadhihi alwasaa'ila sababan fi bu'dikum anillah, meeshaalee ammayyaa tan Rabbiin isinii laaffise tana sababa Rabbi irraa fagaatuudhaa hin godhatina. Sababa khayriidhaa godhadhaa malee, karaa khayritti isin geessu, karaa da'waadhaa, karaa haqa babal'isuudha, ka haqaaf tumsuudha godhadhaa malee, sababa karaa Rabbi irraa isin fageessu hin godhatina. Cibaadallah, gabroota Rabbi, inna min calaamaati hayaati alqalb, qalbiin namaa jiraatuudhaaf wanni asxaa ta'a, qalbiin namaa jiraatuudhaaf alaamaa wanni ta'a, an yaxmila hamma islaahi gayrihi, namtichi baatuudha yaada nama biraanin tolchaadhaa baatu. Ifii qofaafin qajeelee karaa irra deemaa miti, yaadni isaa obboleessa kiyya kana maddii, ka ollaa kiyyaati, ka saahiba kiyyaa, ka shariika kiyyaatiif nin tolchaa yaaduutu qalbii isaa jiraachisa. Wadhalika bilamri bilma'ruuf wannahyi anil munkar. Maaliin egaa yaada nama biraa tolchuu wanni qabaatanii gaaritti wal ajajuu fi hamtuurraa wal dhorkuudhaani jechuudha. هذه الشعيرة العظيمة التي بها صلاح المجتمع. Asxaan guddoon tun, alaamaan guddoon tuni, alaamaan gaaritti wal ajajuutii fi hamtuurraa wal dhorkuudhaa tuni, hawaasni wanni toluun isii tanaani. قال الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. رب سبحانه وتعالى akkana jedhe Quraana isaa keessatti: isin yaa ummata Muhammad irra caalaa ummataati taatan jedhe. Irra caalaa ummataa wanni taatanii gaariitti wal ajajjanii hamtuurraa wal dhorkitanii. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي كينياس نجي: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، isinirraa waan shari'aan hin feene, tan shari'aan jibbitu isinirraa namni arke, yoo danda'e, dandeettii yoo qabaate, harka isaatiin haa oofuu. Yommuu harkaan oofuu dadhabe, qalbii isaatiin haa oofu, arraba isaatiin haa oofu. Yoo harkaan oofuu dadhabe, arrabaan haa oofu. Yommuu arrabaanis oofuu dadhabe, qalbii isaatiin haa jibbu. Qalbiidhaan jibbuun kun ammoo irra laafaa imaanaati. Saniifuu namni muslimaa tokko hamtuu hogguu arke akkanumatti ija qabatee bira kutuu hin qabu jechuudha. An tiyyaaf qajeele, tiyyaaf karaarraan jira jee bira kutuu hin qabu. Waan duniyaa tana keessatti doonii takka gubbaa waan jirruuf jechuudha. Yoo callisee bira kute egaa badiin duniyaadhaa, balaan duniyaadhaa taasirra bootu isa gaariirraan jira jiruu fi ka badii dalagu jiru sanis walumaanii mudatti jechuudha. فلا تكن سلبيا ولا تقل نفسي نفسي. Nama akkanumatti gartee egaa faallaa namaa deemu hin ta'in. Kana akkamatti ifuma qofaan, ani tiyyuma qofaan beekaa, kan namaa nan galchu warra jiru irraan ta'in. بل كن ناصحا، nama toltuu namaa yaadu ta'e, بالحكمة والموعظة الحسنة. Hogguu nasihaa nama yaaddu kanaaf gaa hikmaadhaan nasihaa nama yaadi, gorsa gaariidhaan nasihaa nama yaadi. Namticha badii irra jiru san akka inni badii keessa jiru waan godhaa ittiin darbini, karaa laafaadhaan, karaa hikmaadhaatiin karaa Rabbitti yaame. Jecha gaariidhaan yaame jechuudha. Karaa laafaadhaan yaame. فكم من كلمة صادقة غيرت إنسانا. Kalimaan dhugaa takka hedduudha. Ta ilma namaa ka karaa irra jirre jijjiirte hedduu jira. وكم من نصيحة أحيت قلبا. Nasiyaan hedduu jira ka qalbii namaa jiraachisu. Toltuun ilmi namaa walii yaadu, toltuun obboleessi muslimaa muslima isaati yaadu, nama duraan karaa irra hin jirre kabadii irra jiru hedduudha karaa irra deebifte. Saniifuu gorsa gaariin, jecha bareedaadhaan, jecha laafaadhaan karaa Rabbiitti wal yaamaadhaan hundaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra akkasitti san irratti wal yaamu Rabbi nu haa godhu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، قبرة ربي، إن طريق الاستقامة يحتاج إلى مجاهدة وإلى صبر وإلى صحبة صالحة تعين على الطاعة. قبرة ربي، طاعة irratti dawaamuun, xaa'aa irratti zalaalam turuun ijibbaatatti haajama jechuudha. وإلى صبر, ammas obsatti haajama. Akkanumatti namni obsaan maletti, ijibbaataan maletti, lubbutti gartee egaa dirqama godhuun maletti irratti dawaamuu hin danda'an. Istiqaamaa irra turuu hin danda'an. Maaliif? Waan ilmi namaa kun aduwwii hedduu qabu jecha. Aduwwii keessaatii fi alaatis hedduu qaba. Aduwwiin alaa guddoon shayxaana, insiidhaan maas ilma namaa. Ta keessaa immoo النفس الأمارة بالسوء, lubbuma ta'e hamtuutti nama ajajju. Kana hunda moohuudhaaf ilmi namaa mujaahadatti haajama, ammallee obsatti haajama. Kana caala ammas ilmi namaa maalitti haajama? Kanarra turuudhaaf waahila tokko, shariika tokko, shariika gaarii xaa'aa irratti isaaf gargaaru sanitti haajama jechuudha. Saniif jecha obboleeyyan Islaamaa, wanni akkaan irra jabaatuu qabdan, wanni irratti tiifatuu qabdan, teessoo zikriidhaa irratti tiifadhaa, nama gaarii shariikuu irratti tiifadhaa, bootaa fitinaadhaatii fi shariika badaa sanirraa fagaadhaa. وتذكروا أن الدنيا زائلة, duniyaan tun ni deemti jechaa beeka. Duniyaan hin turtu, ni deemti. وأن الآخرة هي دار القرار, aakhiraan ammoo ganda sabaataa kan keessa turan jechaa beeka. أيها المسلمون، احذروا, baqadhaa akkaan, أن تكون وسائل التواصل سببا في نشر المنكرات أو السكوت عنها أو تزيينها للناس. Wanni akkaan irraa baqattan, meeshaaleen sabqunnamtiidhaa tun, social mediaan kun sababaa munkara facaasuudhaa ta'uu irraa fagaadhaa. Takkaa'u sababaa munkara irraa usuudha, takkaa'u immoo sababaa munkara kana namaaf miidhagsuudha san irraa fagaadhaa. كونوا دعاة خير, warra khayriitti wal yaamu ta'a, لا دعاة فتنة, warra fitnaatti nama yaamu hin ta'ina. وكونوا مفاتيح للخير مغاليق للشر, warra khayrii banu, ka khayriidhaaf maftaa ta'u san taha, warra immoo sharrii qollofu taha. Ka sharrii banuu miti, ka sharrii banuudhaaf bantuu ta'uu miti, warra sharrii qollofu, ka khayriin harka isaa irratti banamtu san taha. كونوا كالشمعة, akka shamaadhaa ta'a, akka shamaa. Shamaan يضيء للناس ويحرق نفسه, ifi lubbuu isaa gubeetti namaa ifa. Shamaan lubbuu isaa ifi gubeetti dhabamee namaa ifa. Saniifuu warra muslimaaf toltuu yaadu, ka hamma danda'utti muslimaaf gargaaru sanirraa ta'a. كونوا كالشجرة ترمى بالحجر وترميهم بأطيب الثمر, akka mukaa ta'a. Muka midhaan isaa nyaatamu, mukni midhaan isaa nyaatamu dhagaadhaan darbatameeti inni immoo. Ashiitaa bareedduu namaa as darba. Hogguu dhaqaan darbatan ashiitaa bareedduudha namaa buusa. Akkas ta'uutu ummata Islaamaa irraa barbaadama. Saniif obboleen Islaamaa warra kheyri irratti dawaamu Rabbi nu haa godhu. هذا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا حاسدين. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم نور على أهل قبور المسلمين قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم تب على التائبين واغفر ذنوب المذنبين، واغفر الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. واقم الصلاه، ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله اكبر، والله يعلم ما تصنعون.